الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gorsa har'aan tanaa yaadachiisa tokkoon qaba. Yeroo irra gadhooyte hanqa xumuraatti kana dhaggeeffattu kabajaaniin isin gaafadha. Hanqa xumuraatti kana dhaggeeffattan kabajaanin isin gaafadha. Warra dhaggeeffatee itti dalage hundaa'u Rabbiin jannataan isaa haa qananiisu. Duraan dursee barri Muharramni kun 1437 eegalamee jira. Har'aan tana jechuudha. Eegalamee jira. Bara kana keessatti Maal maaliin simachuu qabda dabarsinee jirra amma dura jechuudha. Namuu tawbaadhaan simachuu qabdan. Xayyib, wanni irraa haasoynu arra, nama hunda yoo gaafatte, Rabbi ni jaalatta yoo jetteen, ee siin jaa. Rasuula sallallahu alaihi wasallam ni jaalatta jetteen, ee. Dhugaa shakkiin hin jiru bakka tana. Akka jaalattan niin beeka, garuu hojiin nuti arraan tana dalagu jirru kuni isaan ni jaalachiiftii waliin hordofna. Amma WhatsApp irratti yoo laalte, barruu takka gallakkisan nama sagaleef yoo ergite, yeroo kanaa kanaa keessatti hanqana milkooyte, yoo ergu baatte kanaa kana keessatti addunyaa irraa ni duutaa'uu siin jaan. Feesbuukni immoo shirkii itti fayyadachuu, WhatsApp fi Facebook jii shirkii, waan shirkiidhaatii fi nama hamachuu fi nama xiqqeessuu qofa ta'e. Tayyib, amma WhatsApp fi Facebook irratti suurri gallakkifamaa jiru maali? Nama hanqanaatiif yoo ergite waan akkana harkatte yookaan ni duute jedhan, takka. Lama, manaamaan harke jettee tunis gagguurti, manaamaa agarte jedhanii, manaamaan inni akkana harke, akkana naan jedhanii, jannata na naqanii, akkana na godhanii, akkas na godhanii jetti. Waan kana manaama agarte jedhanii sagalee isii tana, waan isiin haasoftu barruun jalaa tur gallakkisan. Jarri kun hundinuu beekadhu, Rabbiif Rasuula jaalannoomaa ja'a warra kana hojjetu. Sadii, warruma kanarraa beekadhu. Sadii, manaamaanii abaluun manaama harkee Masjiidun Nabawitti bara akkana jee, yoo kanaa fi kana daleeytan akkana harkattan, yoo kana akkana taatan jee je'an. Kunis waan shirkiitii beekadhu. Gaa lamaan wanni nu hordofaa jiru kun ammaan tana. Amma laal, sadeen ati agartu kun waa'ee shirkiiti hundinuu. Afuri taniif si eegalu jira. Amma maal fidan? Afraffaan hoo maali? Lakkooysa nama xiqqeessuu, diini nama yaamuu osoo hin taane diin irraa nama baqachiisuu eegalan. Akkam? Lakkooysi qinaa kun ahbaashee qabaati, firraa eegaa jedhanii lakkooysa san gallakkisan, maqaa isaaniitii wajjin, lakkooysaa wajjin gallakkisaa jiran jechuu. Jirri kun Rabbii fi Rasuula jaalanna jedhan. Bira kuti, shanaffaa dhaqi. Kaammaas intalti tun HIV dha qabdi, biyya Suudii hanqana daleeydeeti asirraa galtee dhukkuba saniin dhufte, intala tana firraa eegaa, dubartii tana firraa eegaa jedhanii suuraa isii gad lakkisan jechuu. Shanafuma kana keessatti maas jaaladheeti mucayyoo tana wajjiin rafa je'ee, na wajji rafna, qunnamtii sii hojii godha jettee naaf hayyamtee booda na didde je'eeti suuraa isii Facebook irra gad lakkisa. Kaan wal fuuna jennee wal dinneeti nag garagalte jee suuraa isii gad lakkisa, yookaan akkana jettee gad lakkifti. Obboleessoo, jarri kun hundinuu, warri waan kana hojjetu kana caalu meeqaatamtu jira jechuudha. Har'a Feesbuukni maal ta'e ni beektaa? WhatsApp fi Feesbuuknis shirkii irra hojjechuu fi nama xiqqeessuu fi nama hamachuu qofa ta'e. Waan silaa khayrii irratti oomishanii irraa argatan sharrii irratti oomishachuu jira namni kun. Wallaalaan tokko waan takka yoo gad lakkise, wanni kun sirri moo sirrii miti osoo nama aalimaa, nama beekumsa qabu hin gaafanne kanuma gad lakkisan. Yoo fedhe asuma garagalee namni tokko yoo dogongora dalage jedhanii suuraa isaa jijjiiranii hayawaana godhanii, bineensa godhanii gad lakkisan. Kalaas, Feesbuukni da'awaaf osoo hin tahin nama xiqqeessuu, nama hamachuu, gargar nama guuruu qofaaf qophaa'ee jira kan maan tana namni itti oofaa jirutti. Xayyib, uummanni kun warri waan kana hojjetu hundinuu, aboo ati yaa obboleessa Islaamaa, yaa obboleettii Islaamaa, oggaa dubartiin tun HIV qabdii firraa eegaa jettee gad lakkiftu, dhukkuba isii Rabbiin qabsiise san ati iyyaan gartee jirta? Yoo garte hoo, Rabbiin gad lakkisi siin je'e, Rabbi haa fayyisu jettee du'aa'ii godhuufi, qaceelchoo isii du'aa'ii akka Rabbiin qaceelchu du'aa'ii godhuufi malee, firraa eegaa dhukkuba akkanaa qabdi jii gad lakkisi siin je'e. Obboleessa kiyya Islaamaa, sa'atiin kun numa salaattaamii fi masjida dhayxee, ifii Rabbi numa sodaattaami obboleessa kiyya. Akkamii waan akkanaa gad lakkifta? Dhukkuba isii qabsiise yoo dhugaan Rabbiin qabsiisee jiraate si qabsiisuu ni dadhabe Rabbiin. Hay dhukkuba kana Rabbiin isinirraa haa qabu, Rabbi nurraa haa qabu. Kan firraa eegani malee nama dhukkuba saniin qabamees xiqqeessuu fi wanni godhuu wallaalaan yoonii fi dogongorees yookaan zinaa godhee qabame ta'e yookaan gartee akka dhukkubni itti nama dabrutti yoo itti dabree jiraates ati iyyaan yoo garteehu shari'aa keessatti waan akkanaa kana gad lakkisee jira obbolee du'aa'ii godhuufi qabda malee. Yaa obboleessoo mee salaata akkam salaata namni kun soggaa masjida dhaqe khayriin inni dalagu soommanni isaa salaanni isaa zakaan isaa sadaqaan isaa hajjiin isaa ummata kanaaf deemaa jirti. Ummata inni hamachaa jiru kanaaf kaan shirki hojjechaa jira hojiin isaa as badaa jirti. Nama hanqanaaf gad lakkiftu hanqana harkatta yookaan ni kasaarta ja'a. Rabbiin Qur'aanaan dubbatee maal jedha? La'in ashrakta la'yahbatanna amaluka wa latakuunanna minal khaasiriin. Shirkii yoo hojjette abbaayi. Shirkiin tuni Rabbi waa sharraksiisuu, haana arkanii waan kana yoo hojjette hojiin tee ni baddi. Ji'matuma galattuu yeroo Nabi Muhammadiin jiru sallallahu alaihi wasallam fi ummata isaatiin jechuudha. Arra nama hanqanaaf barruu kana yoo ergite jechuun Nama akkanaa fi kana yoo dalayde jettee shirkiidha hojiin tee ni baddi. Hubattee waan kana waan gad lakkifamu barreeffamee dubbiftee mana amaa baluu arge aboo obboleessa shari'aan teenya zaahiraati. Hadiisaa fi quraana irraa waan dhageesse gad lakkise rabbii kee sodaadhu. Ilma islaamaa obboleettii islaamaa rabbii kee sodaadhu. Bira kuti ka dhukkuba namaa gad lakkiftus rabbii kee sodaadhu. Ka raqama namaa gad lakkiftu nama xiqqeessuu rabbiin ni dhoorkeeti rabbi rasuulini sallallahu alaihi wasallam ni dhoorkanii rasuulaa fi rabbiin jaalachuun akkanaa miti rabbi sodaadhu. Bira kuti ati kan qunnamtii naa wajji godhi jettee kana na gootee didde jettu yaa obboleessa masjida dhayxee salaatta ni salaatta ilmoo islaamaati. Maalif Rasuul sallallaahu aleyhi wasallam maal jee kullu ummati mu'aafa illa almujaahiriin ummata kiyya hundaafuu Rabbiin dhiifama ni godha jee nama dilii hoggaa dalage dirree bahee dalage malee amma wajjiin qunnamtii godha jee na didde jettee feesbuuka irra suuraa isii hoggaa gad lakkifte yaa obboleessa islaamaa ati Rabbii keetirraa maal goote obboleessa kiyya haadha hin qabdu obboleettii hin qabdu haadha mana hin qabdu ilmoo hin qabdu Hay rabbii kee hin sodaattu haadha tee san namni kasi facebook irra yoo gad lakkise ni feeta obboleettii tee namni facebook irratti akka ati jette san jee yoo gad lakkise ni feeta ilmoo qabaattee ilmoo tee san namni gad lakkisu ni beekta ni feeta abbaayyee dubbiin akkanaa miti rabbi haa sodaannu rabbi yoo jaalatte rabbiin maal jedha quraanaan dubbate qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uuni yaa muhammadoo akka jettu ummata kee kanaan Akki jettuun, Qul jiin in kuntum yoo taatan, yaa ummata, tuxibbuuna Allaaha Rabbi ka jaalattan yoo taatan, Rabbi ka jaalattan yoo taatan, ergamaa isaatis yoo jaalattan, in kuntum tuxibbuuna Allaaha Rabbi yoo jaalattan, dhugaadha afaanii Rabbi jaalanne jettanii, yoo dhugaan Rabbi jaalattanii, fattabi'uunii na jala deemaa jiin. Eenyu jala? Karaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam. Waan Rasuulli dalage dalagi. Waan inni dhiise dhiisi. Waan inni hojjete itti ajaje qabadhu. Waan inni irraa dhorke irraa dhorkami jechuudha. Fattabi'uun yuhbibkumullah isin jaalata Rabbii yoo na jala deemtan. Wayaghfir lakum dilii teessan isiniif araarama. Rabbiin araaramaadha jechuudha. Yoo karaa Rasuulaa qabattee deemte. Maaliif? Waman yuxi'illah wa rasuulah. Namni Rabbii fi Rasuula qaalii isaanii godhe. Waan isaan ittiin ajajan qofa kan qabate. Waan isaan irraa dhorkan kan dhorkame. Hee. Waman yuxi Allaah wa rasuulah eeysa jala galanni isaa maali? Jannata jechuudha. Jannata gararree argata. Jannata keessa waaru jechuudha. Waman ya'si Allaah wa rasuulah namni qaalii Rabbiitiif rasuulaa dide waan isaan irraa dhoorkan irraa dhoorkamuu kan dide aboo wanni kun kanaa mi dhiisi kan jaaniini dide hawaans isaan jaaniin fudhachuu dide waman ya'si Allaah wa rasuulah fa inna lahu naara jahannam ibidda jahannamtu isaaf jira achi keessatti waaraa jee jechuudha. Rabbiin Qur'aanaan dubbatee maalis maal jedha? Laqad kaana lakum fi rasuulillaah aboo isiniif taatee jirti ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam keessatti uswatun hasana hidhannaan gaariin eenyuuf ka karaa isaa qabatee jala deemu eenyu ka sahabaa isaa hin arrabsine eenyu ka xurree isaa sirri qabatee aqiidaa isaa jabeeffatee jala deemu waan inni dalage dalagee waan inni dhiisu dhiisu eenyu liman kaana yarju Allaaha wal yawmal aakhir nama Rabbii fi guyyaa aakhiraa kajeelu kan ta'e eegaan du'ee niin kaafamaa je'ee nama sodaatu ka hoggaan Rabbi bira dhaqe niin gaafatamaa deebisaa hoo maaliin qopheesse warra gartee sodaatu santu hujii Rasuulli dalage sallallahu alaihi wasallam dalaga jechuudha. Maaliif Rabbiin Qur'aanaan dubbatee maal jee? Afara'ayta man ittakhadha ilaahahu hawaa. Aboon garree nama rabbii isaa fedhii nafsee godhate. Haa akkami kun? Intalti tun HIV qabdi ofirraa eegaa ka jeetuma namuma xiqqeessu, suuraa namaa gad lakkisuu, suuraa namaa jijjiiruu, na wajji rafuu didde jee gad lakkisuu, na heerumuu didde jee gad lakkisuu, kuni na dide jee. Warri kuni warra fedhii nafsee jala deeme. Fedhii nafsee rabbii isaanii rabbii guddaa dhiisanii fedhii nafsee rabbi godhatanii warra jala deeme sani. Kuni kalaas karaa rabbii deemutti hin jiran. Rabbi jala deemutti hin jiran. Fedhii nafsee jala deemu jira jechuudha. Warri Facebook irra nama arrabsu. Ka waa'ee shirkiidhaa gad lakkisu yoomiyyuu guyyaarraa taanaan osoo adda hin baafanne. Aboo rabbii keessa sodaadha. Rasuuliin keenya sallallahu alaihi wasallam dubbatanii maal jedhan? Laa yu'minu ahadukum, tokkoon keessan hin amanne, hattaa yakuunu hawaahu taba'an limaa jiitu bi, hamma fedhiin nafsee isaa hadiisaa quraan waaniin ani ittiin dhufe jala hamma deemutti qabatee imaana guutumaa inumaan amannee wuje jechuudha. Rabbiin oo quraanaan dubbatee maal jedhe? Wa'ammaa man khaafa maqaama rabbihi, namni rabbii kiyya dura hin dhaabbadha guyyaa qiyaamaa san na gaafata simaa baluu malee na dubbisa osoo torjumaan hin jiraanne ji'ee namni sodaate, wanaha nafsa anil hawaa, waan nafseen feeturraa ruhee isaa ka dhoorke. Nafseen qunnamtii Facebook irra warra qunnamtii godhu Facebook irra gad lakkisu feeti, share godhu feeti, community jala godhu feeti, suuraa namaa yoo namaa wal lole namni kun akkana naan jee jee gad lakkisu feeti, tun dhukkuba qabdi jedhanii gad lakkisuu, waan akkana rakkoo kun nama akkanaati jedhanii gad lakkisuu. Nafseen waan akkanaa kana feeti. Nafseen zina feeti, shirki feeti, ibaadaan feetu, khayrii dalaguun feetu. Namni nafsee tana jala deemuu dide, rabbi sodaatee, wanahan nafsa ruhee ka dhoorke, waan kana hundarraa maaltu isaaf jira? وأما من خاف مقام ربي ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Jannanni mana isaa, mana inni itti waaruu, kan itti dawaamtu, kan itti qanani'u, kan itti bashannanu sani jechuudha. Yoommoo waan nafseen feetu hunda lakkifte, abbaayyee, milkiin hin jirtu. Tanaaf obboleen keenya kan islaamaa, mee namni rabbiin jaaladha jettu if ilaali bakka jirtu. Facebook keetirra waan gad lakkisaa jirtu laali. Waan iyyateetiin ilaalaa jirtu laali. Atis yaa obboleettii islaamaa, obboleeyyan islaamaa, mee waan irra jirru haa laallu. Arraan tana namni rabbi jaalatu, ka rasuula sallallahu alaihi wasallam jaalatee karaa isaanii hordofu, namaas hin xiqqeessu. Namaas gadi hin lakkisu, suuraa namaatis gad lakkisee kijiba jalatti hin barreessu. Shirkiidhaas gadi hin lakkisu. Waan manaama intalti kanaa garte je'eetis gadi hin lakkisu. Manaama isheeni kanaa harka je'eetis gadi hin lakkisu. Waan hin taane nu oofu. Rabbii keenya sodaadhaa. Shari'aan teenya rabbiin maal jee? Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa radiitu lakum al-islaama diina. Alyawma akmaltu lakum jelaan. Hajjatul wadaa keessatti ayata kana rabbiin buusee jechuu, gaafa rasuul sallallahu alaihi wasallam hajjii keessa jiru. Diin keessan har'a isinii xumureetiin jira jee. Osoo rasuulli addunyaa irraa hin boqotin jechuu. Ni'imaa tiyya sirrirra guuteetiin jira halaas jechuu. Quraaninis bu'ee dhume jechuu. Maaliif? Waradiitu lakum islaam, diin islaama isinii jaaladheetiin jira jee. Ati har'a kamanaama abalu arke jettee namni waan akkana waan rasuulaa fi rabbiin hin dubbatin, rabbii fi rasuulli hin dubbatin gad lakkiftu, kasaaboonni dalagan gad lakkiftu, diin kun irruudhaa hin guutamne jechuu keeti. Rabbii kee sodaadhu. Aboo, rabbi haa sodaannu. Rabbi haa sodaannu. Yaa rabbi nu qajeelchi. Yaa rabbi nu qajeelchi. Yaa rabbi ummata kanaa kanaas qajeelchi. Yaa rabbi ummata kanaa kanaas qajeelchi. Ummata akka hojii kanaa hojjetu, ka fedhii nafsee jala deemee Facebook minbara godhatee nama xiqqeessaa jiru, ka shirkii hojjechaa jiru, ka karaa rabbii fi rasuulaa kana maqaadhaan malee irra hin jirre kana yaa rabbi qajeelchi. Yaa rabbi naas qajeelchi, isaan hundaa'uu qajeelchi. Aboo, rabbi nu haa qajeelchu, haatimaa nu haa tolchu, jannataan nu haa qananiisu, ummata islaama dhugaa rabbi nu haa godhu. Islaama kijibaatii ka dhugaa, ka barnoota dhugaan ilmiis baratee kheyrii namaa yaadu, ka wallaalaa wooma harke gad lakkisuu miti san rabbi nu haa godhu, haatimaa nu haa tolchu. هذا والله تعالى أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.